بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Kabajamtoota fi jaallatamtoota keenya, har'as walitti deebinee dambalii seenaa kutaa jahaffaadha walitti deebinee jirra. Insha Allah baga Rabbiin har'aan isin ga'e isiniin jenna. Dambalii seenaa har'aa keessatti seenaa tokko qabadhee isinii dhufe. Seenaan sunis maali yoo jettan, namticha tokko jira, Ansaara irraahi, Abu Mughlaq jedhama. Radiyallahu anhu. Namtichi kun akkaan Rabbi sodaata. Islaamummaa irratti keeyrii halkanii guyyaa salaata ibaadaa keessa sirri jabaata, nama sirritti cimaadha ibaadaa irratti. Namtichi kun gaaf tokko imalaaf karaa bahe, naggaadeedha. Daldala qabeenya ofiitiinis kan namaatiinis namas nagada, ofillee nagadataa deema. Gaaf tokko karaa deemee yoo inni iddoo bosona guddaa wahii gahu, bosona kana keessa hattuu wahii itti bahe, itti bahee itti luqqifate meeshaa itti waraana seeyfii itti luqqifatee dhaabadhu jedhee. Inni qabeenya guddaa qaba, gaala hedduu oofaa fe'atee deema. Qabeenya kana fudhu, anta turiidu maali, qabeenya kiyya barbaaddami, khudh min maali maa shi'ta, qabeenya kiyyarraa waan barbaade fudhu. Ammal maalu faleessa, qabeenyi garamuu dhaquu hin danda'u. Fa inni uriidu damaka, qabeenya keetii miti, ani kan barbaadu dhiiga keeti jedheen namtichi. Abaan Muqlaq radiyallahu anhu, utrukni usalli arba'a raka'aat, mee na dhiisi, daqiiqama 2, 3, 4 keessatti raka'aa 4 salaata jedheen. Namtichi, fasalli maa shi'ita, salaati haguma barbaadde salaati jedheen. Seeyfii qabatee horii isaa walitti dachaafateetti bira dhaabata. Namtichi salaatee, fakaana aakhira maa qaala fi du'aa'ihi, Allaahumma yaa waduud yaa dhul arshil majiid fa'aalun limaa turiid, Allaahumma yaa Rabb alladhii adaa'a binuuri arshik, yaa Rabbi hoo jedhee Rabbitti du'aa'ii kana kadhateeti. Qaala fi aakhiri du'aa'ihi, yaa mugiithu agithni, yaa mugiithu agithni jedhe. Boodara xumura irratti yaa mugiithu agithni, yaa mugiithu agithni marraa sadi jennaan, yoo inni bakkee sujuudati deebi'ee taa'ee ilaalu, namtichi wahii farda yaabbatee itti as gulufa. Farda adii yaabbateet eboo gaa farda mataa farda lamaanii jidduu kaahetti as fiiga. Namtichi hattuu kunillee isa argee jennaan fuula itti deebi'etti achi fiiga. Walitti fiigan. Namtichi eboodhaan darbatee waraane. Waraanee hatticha kan ajjeese. Achumaan as dhufeetini, man anta, laqad agaatanii Allahu bika bi abii wa ummi, haadhaaf abbaan kee fidaa sii haa taatu, haadhaaf abbaan koo fidaa kee haa taatu, eenyumatu atummaan kun, eenyuun ka Rabbiin siin na bite hatticha kanarraa jennaan, qaala ana malakun min min malaki min malaa'ikati samaa raabi'a, warra malakaa samaa afraffaa keessaa an nama tokko. Yeroo ati jalqaba du'aayii kee afaanii baafattee Rabbiin kadhattu, sagaleen ulfaata wahii samiitti dhagahame, warra samii keessatti. Yoo ati yeroo lammaffaatiif deebiteetiniin du'aayii kadhattu, sagaleen hollannaa samaa kana guutuu keessatti dhagahame. Wanti samaa kana guutuu hollachiise sodaa inni duraan qalbii keessa qabu, ikhlaasa fi iimaana inni onni irraa qabu santu Rabbiin bira gahee sagaleen isaa kanaaf samaa keessa dhaga'amte. Du'aayii sadaffaa yoo ati kadhattu, faqaala lii da'watu makruub, faqultu fada'awtu Allaha an yuwalliyanii alaa qatlihi, Rabbiin kadhe jedhe akka Rabbiin namticha hattuu kanarratti na injifachiisu, akka Rabbiin na mo'achiisu Rabbiin kadhe. Achumaa Rabbiin na heyyame yennaan dhufee amma asii si baase, ani warra malaayikaa samaa afraffaa keessatti jedhee. Ihfadillaaha yaxfad, Rabbiin tikfadhu, Rabbiin si tiksa. Yoo yeroo ati bal'ina keessatti Rabbiin wal quba qabaatte, yeroo dhiphina keessaa Rabbiin quba si qabaata. Bakka ati rakkattetti si waliin ta'a. Jechi Rasuula keenyaa sallallahu alaihi wasallam haqa. Qur'aanni Rabbiillee haqa. Itti amannee fudhan. Rabbii waliin jiraatuu qabna. Kanumaan isin irraa keessa haga kutaa itti aanu walitti deebinutti nagahaan naa turaa. Isin jaaladha. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh.